Gooftaatu qabdu maawajjirra kattamaanii bisifata. Inni maal dadhaba isaati dhiyeessi boqoo narra argata. Gargaarsa jettee maaliif boodda dhibimmaan keerota iddoo dhibeekee takkaasi hubatu saakee xiyyeessee isaasi mil'atu dhibboo jireenya kee kan si fiigu iddoo dhibeekeetii Koresa beeku Gooftaatu qabdu maawajjirra kattamaanii bisifata. Inni maal dadhaba isaatti dhiyeessi boqoo narra argata. Ati magungumta atoo abdii qabda goofticha gooftuta garaa isaatti bi'ee murama argatta gooftaa kee malee eenyu si mil'ata dhibboo jireenya kee kan si fiigu Koresa beeku Gooftaatu qabdu maawajjirra kattamaanii bisifata. Inni maal dadhaba isaatti dhiyeessi boqoo narra argata. Ta'u fannoo gooftaa keerraa kan siif barbaachisu hunduu achi jira. Kan biraan ilaaliin Yesuus irraa fuutee nagaa guddaa argatta yoo isatti of laattee. Dhibboo jireenya kee kan si fiigu iddoo dhibeekeetii koresa beeku Gooftaatu qabdu maawajjirra kattamaanii bisifata. Inni maal dadhaba isaatti dhiyeessi boqoo narra argata. Gooftaan sirraa hiikaa garaa qulqulluudhaan garaa saabii dhiikaa yommus jireenyi kee boqonnaa argata. Kan si hidhuun jiru deebi'ee lammata. Dhibboo jireenya kee kan si fiigu iddoo dhibeekeetii koresa beeku Gooftaatu qabdu maawajjirra kattamaanii bisifata. Inni maal dadhaba isaatti dhiyeessi boqoo narra argata.